Taasisu yeroo hulaan samiidhaan uu banamtu, keessattuu fi haadha shahr mubaarak, baatii bareedduu tana keessatti, baatii sunnaan isiidhaa sadarkaa fardiitti qixxaatu tana keessatti, baatii kadhaa nama soommana afaanii qabu Rabbiin hin deebisu jedhamtu tana keessatti, carraa kanatti fayyadamnee, insha Allahu ta'ala, yeroo hulaan samii banamtu tana eeggannee hajaa teenya Rabbitti haa himannu. Warra itti himatu Rabbi nu haa taasisu. Akka namaa yoo ati itti waywaatte fuula sitti hin guuru. Kalakkuma ati isa kadhattu gartee ifissi dhiyeessaa deema. Namni barka hajaa tantee guutuutti sii kennuu hin dandeenye fuula si guura. Nama fuula si guuru kana kadhattaati. Rabbii hoggu takka illee rahmanni isaadhaa bal'aadha. Kama har'a na kadhatte kalee na kadhatte isin hin jenne. Kalakkuma ati kadhattuun gartee gaa ammootu Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala ifissi dhiyeessaa si jaalachaa deema. Isa kana haa kadhannu jechuu barbaade. Yeroo tanatti haa fayyadamnu. Yeroo qaalii tana keessa Rabbii keenyatti haa dhiyaannu. Hajaa namatti hin himachuun taane Rabbitti haa himannu. Murannee Rabbitti haa himannu, nuuf kenna Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. فان اصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اللهم اجرنا من النار يا رب العالمين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعنوان دعوتي تقول: كيف تفتح أبواب السماء؟ Obboleeyyan Islaamaa، إن شاء الله تعالى sagantaan gabaabduun hanga gartee khutbaan ga'utti qabadhee dhufe, akkamitti hulaa samii tana gartee banamtii, hulaan samii tun akkamitti banamtii waan jedhu. Namni إن شاء الله تعالى hulaan samii tun isaa banamuun isan gammachiisne hin jirtu. Hulaan samii ka banamtuuf إن شاء الله du'aa'ii gabrichaatii fi yookaan kadhaa gabrichaatii fi gabrittiidha Rabbiin qeebaluudhaaf. وهذا العنوان مختصر جمعت فيه بعض الفوائد التي استنبطتها من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما الذي قال فيه: بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال رجل من القوم: الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من القائل كلمة كذا وكذا؟ قال الرجل من القوم: أنا يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبت لها، عجبت لها فتحت، عجبت لها فتحت لها أبواب السماء. Obboleeyyan Islaamaa، إن شاء الله تعالى guyyaa tokko nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa gabaabaa kana keessatti wanni isaan nu himan waan ajaa'ibaati. Hadiisa kana keessatti, hadiisa gabaabaa kana keessatti bu'aawwan adda addaatu jira jechuudha. Ka ulamaani isarraa wali qaban jechuudha. Hadiifni kun hadiisa Abdallah ibn Umari. Rabbi isaa fi abbaa isaarraallee haa jaalatu. Maal jee? Guyyaa tokko osomaa nuti salaatuutti jirruu jee. مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitiin wajjin, nagayaa fi rahmanni Rabbii ergamaa isa irratti haa jiraatu. Idh qaala rajulun min alqawmi, warra nabii Rabbii wajjiin salaatu san keessaa namni tokko ni je'ee je'e. Maal je'e? Allahu akbaru kabiiraa, Rabbiin guddate guddina isaan malu. Walhamdulillaahi kathiiraa, faaruun guddoon hedduun gartee baay'inaan isarratti haa jiraattu. Wa subhaana Allaahi bukratan wa asiila, ganamaa galgalallee Rabbiin kiyya qulqullaawee qulqullummaan isaaf haa taatu jecha je'u kana je'e jechuudha Abdallah ibn Umar jechu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، دوبا إرجمان ربي نجي: من القائل كلمة كذا وكذا؟ Eenyu mee jee nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hogguu salaata fixatanii irraa bayan, namni jecha akkanaa akkanaa kana jee isin keessaa eenyu jee gaafate nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Duuba قال الرجل من القوم: أنا يا رسول الله. Warra nabii Rabbiin duubaa salaate keessaa namni tokko ka'eeti, ana yaa ergamaa Rabbiiti hoyii jeen. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبت لها. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام ni je, bar jecha kan kee kanan dinqisiifadhee, jechi kan kee kanama dinqisiisuu jeen. فتحت لها أبواب السماء، jecha kanaafi hulaan samii banamte jeen nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام. Jechi yoo laalan gabaabaadha, garuu waan ajaa'ibaa if keessaa qaba jechuudha. Nabiin aalamaa عليه الصلاة والسلام jecha kanaa jecha samiin banamtee jeen jechu. Warra itti dalagu Rabbiin haa taasisu. قال ابن عمر: فما تركتهن منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. عبد الله بن عمر كم جي: والله erga jecha kana afaan ergamaa Rabbiitirraa dhagahe, nagaaf rahmanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu, hogguu salaata hidhadhu takkaa jecha kana jechuu biran dabrine, jecha kana jechuu hin dhiifne jee jechu. وفي رواية عند النسائي قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، حديث ما كانت هي رواية نسائي كيستي، عبد الله بن عمر كنجي قال: قام الرجل خلف النبي صلى الله عليه وسلم، namni tokko ka'ee ergamaa Rabbii duubaan dhaabbate je. فقال ni je: الله أكبر كبيرا، Rabbi guddate guddina gartee isaan male. والحمد لله كثيرا، faaruun hedduminaan Rabbiif haa taatu. وسبحان الله بكرة وأصيلا، ganamaa galgalallee Rabbiin qulqullaawe waan isaan hin malle irraa je'ee jee namichi. قال نبي الله صلوات ربي وسلامه عليه، دوب نبي ربي نجي نقايا في رحمن ربي سرت هاجرات: من صاحب الكلمة؟ Eenyu namni jecha kana je'e? قال رجل: أنا يا نبي الله. Namtichi ni je, ana yaa ergamaa Rabbii ta'e jeen je. فقال: لقد ابتدرها 12 ملكا. Yaa boo, jecha kan kee kana katabuudha jecha malaa'ikaan 12 irratti wal qabde jee nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام. Jechuma kana barreessuudhaafi malaa'ikaan 12 irratti ori'anii jee jechuu nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام. Obboleeyyan islaamaa, shari'aa islaamaa tana keessatti waan yoo ati ilaalte gartee jechatti xiqqaadha, ka Rabbi biratti gartee ammoo akkaan jabduudha, ka ilmi namaa gatii hin kennineef hedduutu jira jechuudha. Wanni akkana Rabbii warra gartee gatii kennuuf Rabbi nu haa kennu, Rabbi nu haa taa'isu. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, Abdallah ibni Umar jecha kana takkaa hin dhiifne je. Nullee warra erga dhageenyerraa isaan jala butamu Rabbi nu haa taa'isu. فهذا الحديث أحد أدعية الاستفتاح التي تقال في الصلاة، وقد دونه المحدثون رحمهم الله تعالى في كتابهم تحت باب ما يقال بين تكبيرة الإحرام والقراءة. دوبا obboleeyyan islaamaa، إن شاء الله تعالى hadiisni kuni tokkoo kadhaa namni hogguu salaata banatu du'aa'ii salaataan banantu jira. Du'aa'iin salaataan banan hedduu, hedduu sanirraa isiin takkaa jechu. Ta hogguu namtichi gartee salaata hidhatu je'u. Duuba warri hadiisa odeessan gartee muhaddistoonni Rabbi rahmata isaaniif haa godhuu kitaaba isaanii keessatti jecha kana ni hundeessan. Maal je'anii? Waan jidduu takbiirtaa ihraamaatii fi Qur'aana qara'uu jidduutti qara'amtuu je'anii baaba isaaf kaayanii jechuudha inshaa Allahu ta'ala. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, hogguu salaata hidhanne jecha kana yoo ka jennu taate, qalbii dhugaatiin itti amanne yoo ka jennu taate, hulaan sama'aa nuu banamti jechuudha. Rabbi warra hulaan samii banamteef Rabbi nu haa taasisu. Jecha kana katabuudhaaf malaa'ikaalleen irratti horuun isiidhaa shakkiin qabu jechuudha. Alfaa'idatu allatii tu'khadhu min hadha alhadiith. Mee obboleeyyan Islaamaa, inshaa Allahu ta'aalaa bu'aatu jira as keessa jechuudha. Bu'aa hadiisa kanarraa fudhatamu. Wantoota hadiisa kanarraa fudhatamu jechuudha. Hadiifni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam hogguu haasawamu haasawa namni bilaashuma haasawee bira dabru hin taane. Haasawa faayidaa qabu, ka namni irraa faayidaa'u, ka namni irraa fudhatee itti dalagatu haasawa sani jechuudha. Gaa warra Rabbiin warri itti dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Akkanumatti haasawa kaan goonee yookaan dhageeffannee yoo ka bira dabrinu taate, homaa faayidaa wayiituu hin jirtu. Maaltu hadiisa kanarraa fudhatama? Awwalan, anna ba'da xaacaati yaktubuhaa ghayra alhafazati. Hadiisa kanarraa wanni fudhatamu garii cibaadaadha ka malaa'ikaan rabbal caalamiinni tika gabrootaatiif gabroota irra kaa'een alatti malaa'ikaan biraa katabtutu jira jechuudha insha Allahu ta'ala. Malaa'ikaa hafadaatu jira, kiraaman kaatibiina ka Rabbiin jeen, isaan kabajamoo ka waa katabanii jedha. Kiraaman kaatibiina yacmaluuna maa insha Allahu ta'ala maa tafcaluuna, ka waan isin dalaydan kataban jee rabbal caalamiinni malaa'ikaa nurra kaahetu jira. Dalagaa garii bareeduma isiitiif jecha malaa'ikaa tana malee namni biraa kataba jechu, malaa'ikaan biraa kataban. Maasha Allah, malaa'ikaa jira ka rabbal caalamiinni maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid ka Rabbiin jedhu. Ilmi namaa kun jecha takka illee hin jedhu je'ee hoo malaa'ikaan raqiibii fi catiid je'an katabdu malee hin taane je'a Rabbiin Qur'aana biraa, Qur'aana keessatti jechuudha insha Allahu ta'ala. Suni warra waanuma kana galmeessuudhaaf Rabbiin namarra kaahetu katabaa jechuudha. Garii cibaadaadhaa ammoo bareeduma isii keessa malaa'ikaa tana malee namni biraa ka malaa'ikaan biraa ka katabamtu jira jechuudha. Eeydan mimma إن شاء الله تعالى يدل على أهمية هذا الدعاء وفضله آخرون، malaa'ikaa biraatu gartee malaa'ikaa habadaa tanaa wajjin kataba jechuudha insha Allahu ta'ala. Tokkoon faayidaa kana jechu, warra itti dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Saaniyan, inni lammaffaadha, faayidaan insha Allahu ta'ala hadiisa kanarraa fuudhamu, أن أبواب السماء تفتح بعد الآذان، لما رواه أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي بالصلاة فتحت أبواب السماء وتستجيب الدعاء. Bu'aan lammataa, hulaan samii tuni ni banamti jedhe ergamaan caalamaa alayhi salaatu wassalaam. Ba'da al-aadhaan, eega aadaanaa jechu, eega lallabbiin salaataaf godhamte booda hulaan samii ni banamti je, akka Anas nu odeessetti radiyallahu anhu ardaahu, Rabbi isarra haa jaalatu. أن النبي صلى الله عليه وسلم، إرجمان ربي نجا رحمن سرت هاجراتو، قال نجي. مال جي نبي عالم عليه الصلاة والسلام؟ إذا نودي بالصلاة، وقول لمني قدمي صلاة جي، فتحت أبواب السماء، hulaan samii ni banamti jee نبي ربي عليه الصلاة والسلام، واستجيب الدعاء. Kadhaalleen ni ol fuudhamti, ni qeebalamti jee nabiin aalamaa alayhi salaatu wassalaam. الدعاء يعني التي بين الآذان والإقامة تستجاب بإذن الله تعالى. Kadhaan gabrichi adaanaa fi iqaamaa jidduutti Rabbi kadhate fedhii Rabbiitiin ni fuudhamti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, yeroo hulaan samiidhaa gabrichaa banamtu, ka Rabbiin kadhaa san qeebalu, harka Rabbi jala qabachuu dhiifnee togguu biraa Rabbi kadhata namni. Warra yeroo hulaan samii banamtu san qunnamu Rabbi nu haa taasisu. Amma hogguutan banamti jee nabiin aalama alayhi salaatu wassalaami, eega aadaanni aadaa agartee lallabbiin salaataa godhamte booda hulaan samii ni banamti, kadhaalleen ni qeebalamti jee nabiin aalama alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf gabrichaa fi gabrittiin Rabbitti amantee yeroo san keessatti harka isaanii bal'isanii Rabbii isaanii jala qabachuudha qaban. Hulaan samii banamuuttillee amanuudha qaban. Kadhaalleen nurraa ol fuudhamtii yaqqanfatuudha qabanii jechuudha. Wanni an kadhadhe sa'a tana keessatti Rabbiin na awwaataa mirkaneeffatuudha qabda jechuudha. Mirkaneeffattee akkasi kadhannaaniin القائل هذا الصادق المصدوق نبي الرحمة عليه الصلاة والسلام. Namni jecha kana jee taraasa'uu hidhaa miti, nama karaa deemuu miti, ergamaa caalamaati, dhugu oonfamaa, wanni inni jee dhugaa taate, isatu waan kana nuu hime jechuudha insha Allahu ta'ala. Kanaaf wanni ergamaan Rabbii jee dhugaadha. Hulaan samii banamuun ni jirti, kadhaan gabrichaa gabrittiidhaa awwaatamuun ni jirti. Itti dalagachuun eenyu qabdi duuba? Abbaadha qabdi jechuudha. Warra itti dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Hadiifni kun maal hime? Amma hogguu adaanaati banamtiin ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam adaana boodatti banamtiidha hadiisa kana keessatti nu hime. ومع ذلك akkasuma wajjin jechuudha, ammas فتحت أبواب أخرى لهذا الدعاء. Kadhaa tanaafillee hulaa biraatu banamee jechuudha. Kadhaa tanaaf, kadhaa hogguu namtichi hidhate, salaata hidhate, الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا tajettu tanaafis hulaawwan biraatu banamee jechuudha. ما شاء الله كان tun aadaanaa banamte, ba'ada aadaanaati banamte, kadhaan ni qeebalamti jee rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraatiin ibsa. Hadiisa kana keessatti, ka itti aanu kana keessattis, ammas hulaatamtu banama jee. Hulaa kadhama tana qulliidha Rabbiin namaa banuutu jira. Warra irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Hogguu ati akkana jette hulaa banamtutu jiraa jechuudha insha Allahu ta'ala. مما يشير إلى زيادة فضله. Kunillee gartee sadarkaan jecha kanaa hedduu bareedaa ta'uudha hadiisa kana keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nu ibsanii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, insha Allah warra waan dhagahee dalagu Rabbi nu haa taasisu. Yeroo hulaan samiidhaa nuu banamtu, keessattuu في هذا الشهر المبارك, baatii bareedduu tana keessatti, baatii sunnaan isiidhaa sadarkaa fardiitti qixxaatu tana keessatti, baatii kadhaa nama soommana afaanii qabu Rabbiin hin deebisu jedhamtu tana keessatti, carraa kanatti fayyadamnee insha Allahu ta'aalaa yeroo hulaan samii banamtu tana eeggannee hajaa teenya Rabbitti haa himannu. Warra itti himatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbii akka namaa yoo ati itti waywaatte fuula sitti hin guurre. Kalakkuma ati isa kadhattu gartee ifissi dhiyeessaa deema. Namni barka hajaa tan tee guutuutti sii kennuu hin dandeenye fuula si guura. Nama fuula si guuru kana kadhattaati. Rabbii hoggu takka illee rahmanni isaadhaa bal'aadha. Kama har'a na kadhatte kalee na kadhatte isin hin jenne. Kalakkuma ati kadhattuun gartee gaa ammootu Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala ifissi dhiyeessaa si jaalachaa deema. Isa kana haa kadhannu jechuu barbaade. Yeroo tanatti haa fayyadamnu. Yeroo qaalii tana keessa Rabbii keenyatti haa dhiyaannu. Hajaa namatti hin himachuun taane Rabbitti haa himannu. Murannee Rabbitti haa himannu, nuuf kenna Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. Khazraa isaarraa wanni irratu hin jiru. Hadiisa biroo keessatti nabiin aalama alayhi salaatu wassalaam kan ibsan keessatti akkam jedha? Osoo warri duraatii fi ka booda keessanillee dirree takkatti wali baatanii, namuu hajaa isaa adda addaan natti himatee. Hundaafuu waan inni na kadhate takka takkaan ka kennu taate, waan na bira jiru keessa, waan na bira jirurraa wanni takkallee wanni irrataa hin jirtu ja'a nabiin aalamaa agartee alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana keessatti Rabbiin hogguu nu ibsu, nama yoo waa kenne waatu narraa irrataa sodaattu waan kadhatin. Rabbii yoo waa kadhattee waan ati kadhatte san sii kenne, wanni isa bira jira, isa bira jirtu hin hir'anne. Ka khaznaan dachiidhaa fi samiillee harka isaa jirtu. Rabbi maftaa saniin nurra haa banu. Ee kheyrii diinii dunyaallee Rabbiin nu haa banu. Maftaan waa hundaa Rabbi harka jirti. Banachuu danda'uudhaaf ammoo nummaan murachuudha qabna jechuudha insha Allahu ta'ala. Sa'aa je'amte tana keessatti, sa'aa ergamaan caalamaa alayhi salaatu wassalaami hulaan samii ni banamti jedhu tana keessatti warra rafu Rabbiin nun taasisini. Amma hulaan samii hoggutan banamti jedhe ergamaan caalamaa alayhi salaatu wassalaami. Eega aadaanni aadaaname booda hulaan samii ni banamti, kadhaalleen ni qeebalamti jedhe nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Kana jechuun jidduu aadaanaatii fi iqaamaa jidduu majaala bal'aa jira. Yeroo bareedduu jira jechuudha. Nama gad taa'ee Rabbii isaatti hajaa isaa himate. Warra itti himatu Rabbi nu haa taa'isu. San bira kutee hulaan samii hogguutan banamti jee nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaami. Ammas hogguu gabrichi salaata hidhatee Allahu akbar je, hogguu du'aa'ii kana kadhate, Allahu akbaru kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhaanallahi bukratan wa asiila hogguu inni jehu, hulaa biraatu banama jedhe nabiin aalamaa alayhi salaatu wassalaam. Malaa'ikaa 10tu barreessuudhaaf irratti wal qaba jedhan. Jecha kana itti haa fayyadamnu, warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taa'isu. Saalisan, hadiisa kanarraa wanni sadaffaadhaa ka fudhatamtu jira. سرعة مبادرة النبي صلى الله عليه وسلم للثناء على قائل هذا الدعاء وأمام الملأ. Akkamitti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam daddafee jechu hatattamaan namticha kana faaruu irratti dhangalaase? Osoo anaaf si taate histiif waan san dhoysina. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hogguu salaamtaa baafate, eenyu namni jecha kana je'e jechuu as garagalee sahaabaatti. Onnee akkasii Rabbi nu haa kennu. Onnee haqa namaa dhoysituu miti, ta haqa namaa mul'iftu Rabbiin nu haa kennu. Ergamaan caalamaa alayhi salaatu wassalaam namnummaan jecha kana je'e eenyu je'ee gaafate jechu. Amaama almala'i jechuun kophaa osoo hin tahin fuuldura ummataatti jechu. Yeruma sanitti jama'aa salaata san salaate keessatti rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam eenyu namni jecha kana je'ee gaafate jechuudha, osoo wahyiin samiidhaa isarra buutu, ka amrii shari'aa guutuutti inni isa malee nam tokkollee harkaan qabne, ka namni jecha kana je'e nabii Rabbii irraan fudhatinii ijtihaaduma ofiitiin jechu. Laal laal, tattaaffima isaatiini jecha kana je'e namichi kun. Rabbi jechisiise. Jiruu ergamaa aalamaa irratti alayhi salaatu wassalaam. Isa booda immoo wanni akkasii hin taatu, beekadhu. Salaata keessatti anillee tattaaffadhee waan biraa uumaan hin taatu. Walii gallaami? Rabbiin gartee guddate jecha namticha sanii dalagaa irra oolchuu fedheeti. Bakka ergamaan Rabbii jirutti je'e ammas. Sagaleellee qaqqabatee hin jenne, akka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaamii dhagahutti je'e jechuu. Sahaabtichi kun ni mirkaneesseef, rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaamii shaabbaa itti dha'eef. Eenyu namni jecha kana jenna jee jennaan, duuba insha Allahu ta'ala rasuulli aalamaa alayhi salaatu wassalaam osoo ani jiruuti namni kun jecha bareedduu tana jee hin jenne. Rabbi qulqulleesse, qoma isaadhaa bal'isee itti gammade. Jecha kanatti hin gammade jeen. Hulaasamiitu jecha kan kee kanaa baname jeen. Malaa'ikaa 12tu jecha kan kee kana barreessuufa irratti wal qabe jeen. Kanaaf obboleeyyees islaamaa, fa ba'du nnaasi, gariin ilma namaa ammoo, gariin ilma namaa laa yuhibbu sanaa'a alaa ghayrihi, namni isan tahin faarfamuun fedhu. Rabbi qalbii teenya tanarraa Rabbi haa qulqulleessu. Osoo waan fedhe inni dalage, gariin namaa namni isan tahin faarfamuu gonkumaan fedhu, ni summaawaawu. Rabbiin warra akkasii nun taasisin. Maali jennaan, wa innamaa yuhibbu lawma, wanni inni barbaadu maali? Nama zigaalu, walqadha, hir'ina namaa jala deemee tirika itti ibsee barbaaduudha wanni isa gammachiisu. Yaa obboleeyyan islaamaa, yoo xabiyaa akkasii san qabaan, Rabbi nu keessa haa dhiqu. Ergamaa Rabbii kanatti harkifannee, hadiisa kana qabannee, kana birallee dhaqee aybii namaa himu, san birallee dhaqee aybii namaa himu, kanatu isa gammachiisa jechuudha. فإذا رأى في الناس خطأ، yoo dogongoruma tokko gartee ilma namaa kana keessatti arge, أقام الدنيا, duniyaa tana miila tokko dhaaba jechuudha, miil tokkotti dhaaba. ولم يقعدها, hin teessisu, halkanis ganamas galgalas huma kana facaasuudhaaf dhaabbataa jechuudha. وإذا رأى شيئا حسنا أو خلقا مجيدا، yoo haala bareedaa, jecha gaarii, gocha gaarii namarraa arge immoo, akka namni irraanfatu taasisa. ولم يثني عليه ليقتدى بفاعله، aboo namni kun nama gaarii jee namaa himuutu itti ulfaata, akka namni nama san jala hin deemne jechuudha. Isarraa fakkii fudhadhaa jechuutu itti ulfaata. Nama kanarraa fakkii fudhadhaa yoo ka jettu taate, bara ati akka ilmi namaa nama san jala deemu taasistee beekadhu. Waan akkanaa xabiyaa haa taasifannu. Nama gaarii isaa agarte, gaarii isaa san himtee akka namni amala san dhaalu yoo taasisaa deeme, ilmi namaa jijjiiramaa deeme. Yoo toltuu namaa dhooysiteetuma hamtuma namaa haasa'uudhaaf hamtuu namaa ibsaa ka deemtu taate, addunyaa tana keessatti jijjiiramnummaa wayii ka dhufu hin jiru, hammeenyuma babal'isaa deemta jechuudha. Ati ergamaa caalamaan caalle alayhi salaatu wassalaam, ka waxyiin samii itti buutu, ka namichi isa booda dhaabbatee waan inni ittiin himin je'ee malaa'ikaan samii nama sanii jecha buutee dalagaa isaa barreessinaan, rasulli caalamaa alayhi salaatu wassalaami oolchee kan bulchin, hoggasuma sahaabaa irratti waan akkasii ibsuu danda'e jechuu nabiin caalamaa alayhi salaatu wassalaam. Obboleen islaamaa, إذن فإن مثل هذا كمثل الذبابة، namni toltuu namaa dhooysee hamtuu namaa facaasuuf ce'u akka tiitichaati. التي لا تقع إلا على القاذورات، ka yeruma takka illee qushaasharra malee waan biraarra hin qubanne jechuudha. Tiitichi tuni gartee insha Allahu ta'ala yeroo hunda madaa malaa bakka fokkattuu malee hin qubattu jechuudha. Rabbi warra akkasii nun taasisin. Warra xabi'aa tiitichaa qabu Rabbi nun taasisin. Xabi'aa tiitichaa qabaachuu waan biraan barbaadin, eeybii namaa barbaadu. Hammeenyuma malee tolli namni dalagu irraa dhokatuudha. Obboleeyyan kiyya, haa ta'u immoo nama mu'minaa kanarraa maaltu barbaadama? Rabbi warra Rabbii kanatti amanan Rabbi nu haa taasisu. Qaceelloo qalbifadhaa, waan kana. Nu jaara, nama kana jaara, diin kana bareecha jechuu xabiyaa ergamaa Rabbii kana dhaaluun alayhi salaatu wassalaami. Mee mu'mina irraa maaltu barbaadama? والناس أجمعين، ilmuma namaa kana hundaa'u akkuma waliigalaatittu maaltu isarraa barbaadama yoo ka jennu taate, أن يكون مثل النحل، akka kanniisaa ta'uutu isarraa barbaadama. Akka tiitichaa ta'uu osoo hin tahin, akka kanniisaa ta'uutu isarraa barbaadama. التي تقع على الطيبات ولا تعطي إلا طيبا، ka waan gaarii irra malee hin qubanne, ka waan bareedduu malee hin kennine jechuu kanniisni. Kanniifni waan fokkataa irra hin qubattu, waan bareedaa irra qubatti, waan bareedaa malee hin kennitu. Daa'imman agartan jechuu akka itti milaamu. Ka Rabbal Caalamiinni Qur'aanaan dubbatee فيه شفاء للناس jedhe. Ka dawaa dhukkuba hundarraa gartee dawaa namaatu keessa jira jedhu san oomishti jechuudha kenniisni. Kanniisni. Namni Rabbitti amanellee yeroo hundaa'u waan gaarii yaadu, waan gaarii haasa'u, waan gaarii oomishutu isarraa eeggama jechuu insha Allahu ta'ala. إخوتي في الله، Obboleeyyan Islaamaa، فإن الفائدة التي تؤخذ من هذا الحديث كثيرة، bu'aan silaa hadiisa kanarraa fuudhamu hedduu jira jechuudha, hin dhumatu. ولكن اليوم أكتفي على هذا. Arraaf insha Allahu ta'ala. Asuma irrattin isin irraa gabaabsa. Yoo Rabbi irraan taate, insha Allahu ta'ala, bu'aa hadiisa kanarraa fuudhamu gama fuulduraatti wajjiin laallaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayyee.